akkamitti akka CV bareedaa kana fakkaatu hojjechuu dandeenyuun isinitti agarsiisa. CV bareedaa miidhagaa ta'e kan yeroo gashitan illee dhaabbilee hojii garaagaraa irratti attiraakti gochuu danda'u CV miidhagaasaa akkamitti akka hojjechuu dandeessanan isinitti agarsiisa. Bilbila keessan fayyadamtaniis kompiitara fayyadamtaniis hojjechuu dandeessu. Bifuma salphaadhaan CV kana fakkaatu CV miidhagaa ta'e akkamitti akka hojjechuu dandeenyuun isinitti agarsiisa. Oduu isinitti dhiyeessu warra chaanalicha faaraa taatan subscribe gochuudhaan wajjin eegala viidiyoo kanallee laayik godha. CV kana fakkaatu akkamitti bareechinee hojjechuu dandeenyaan an jedhuun isinitti agarsiisa. Dur egaa CV'n barreeffama qofaan qalalle jedheetumaan gala. Amma garuu CV'n baay'ee mimmiidhagee jedha bifa kanaan kan hojjetamuu qabu. Dhaabbileen hojii qaxaranii CV babbareeda akka yeroo arganii attiraakti isaan godha akka CV keessan illee ignore godhanii dafanii akka biraan dabarre isin gargaara. Bifa kanaan akkamit CV'n akka hojjetamuu danda'uun isinitti agarsiisa. Egaa bilbila irrattis PC irratti hojjechuun danda'ama. Warri bilbila irratti hojjechuu barbaadan bilbila keessan deesktop moodii irra keewwattu. Egaa jalqabuudhaaf gara Google yookiin Chrome bilbila keessan yookiin immoo kompiitara keessan irra jiru dhaqxu. Ani kompiitaraan fayyadamaara isin bilbilas fayyadamtanii hojjechuu dandeessu. Warri bilbila fayyadamtanii deesktop moodii irra kaa'uu qabdu jechuudha. Egaa kaanvaa jennee barreessinee search goona. Kaanvaattanii search gootu jechuudha bifa kanaani. Achaan jalqaba irratti dhufu kaanvaa kan jedhu kana tokko. Argaa kaanvaa irratti waan baay'eedha. Diizaayinii baay'eetu hojjetamuu danda'a. Waan salphaan itti ittaansuudhaan saayin appeenna jechuudha. Warri kanaan dura akkaawwantii kaanvaa seentanii qabdan loogiin gootaniituma seenuudha. Ani garuu jalqabumarraa hin jalqaba saayin appeen jedhu kana. Saayin appi gochuudhaan akkaawwantii banattu jechuudha. Continue with Google, continue with Facebook, continue with email jedha. Mi'aani imeeliidhaan seenu. Barbaadan Google'iidhaanis akkuma barbaadanis seenuu dandeessu. Amma imeelii koo gasha akkaawantii kaanvaa banachaa hin jira jechuudha. Ittaan suuraan maqaa gaafata. Maqaa keessaan gashuudha. Ittaan suuraan koodii imeelii keessan irra siiniif ergachuudha. Koodii na argee kanarra akkaawantiin kaanvaa koo bifa kanaan banamee jechuudha. Kunoo kana kan fakkaatu ton dhufa. What will you be using for Canva jedha. Teacher, personal, student waan barbaadan fudhachuu dandeessu. Where are you currently studying? Student dhe waan fudhadhee bira kan kana fidaaru waan barbaadan jettan isa kana bira dabartoonni kun rakkoo hin qabu. Egaa tokkicha Canva yeroo seentanii waan kana fakkaatutu isiniif dhufa. Egaa firii kan ta'e guyyaa 30 qofaa bira. Guyyaa 30 booda kanfaltii gaafata wantichi. Amma garuu bifuma kanaan hojjetachuu dandeessu. Firiidhuma hojjetattanii CV keessan irraa daawunlood godhattanii keewwattu kanfaltii tokko malee jechuudha. Asirratti search box kanarratti CV yookiin immoo resume jennee barreessina jechuudha. CV hojjechuuf template CV garaagaraa akka inni filatee nuuf fiduufi. Teempileetota baay'ee jira kan irratti CV keenya hojjetachuu dandeenyu. Warra kana keessaa egaa nuti kan barbaanne filanna jechuudha. Teempileetii akka kana baay'eetu jira. Barbaanne kana hin barbaanne filachuu dandeenya. Mi'a nama jalqaba meesuma jalqaba irra jiru kana nama tokko farra kana filadha. Isarratti ergantu qee booda waan kana fakkaatu dhufa. Ittaan suudhaan customizes teempileetan jiru kanan tuqa. Customizes template argan jedhaniin booda kun waan kana fakkaatu nama fida jechuudha. Teempileetii kana akka barbaannetti edit goona suuraas keessaru suura kana baasine suura kan keenya gashannaa lakkoofsa bilbila kan isaa baasine lakkoofsa bilbila kan keenya gashannaa informeeshinii kan keenya ta'e gashannaa jechuudha. Asii saayizii isaa daballee ilaaluu barbaanne kunoo jala kanarraa akkas as bu'uuf itti buurtu asii scroll down gochuu dandeenya akka barbaannetti. Saayizii sirreessuudhaan bifa barbaanneen hojjetanna jechuudha. Kanaafuu mee wajjiniin haa hojjennu jechuudha. Mataa keenya bakka buufanna edit gochuu dandeenya. Riisaas ta'uu danda'a. Tekstii teempileetii garaagaraa waan barbaanne waan hundaa nuti filatee sirreeffata jechuudha. Eegallu maqaa kan keenya bakka buufanna. As keessatti maqaa fakkeenyaaf nama tokkoon bakka buusa fakkeenyaaf Lataan jedha. Lataa maqaa abbaa immoo Abdataan jedha fakkeenyaaf. Lataa Abdataan jedhamu. Namni kun immoo namni CV hojjetamu kun ikoonoomiksii baratee yeroo ta'e kun dipaartimentiidha kan jalatti barraa'u. Ikoonoomiksii jennee barreessinaaf jechuudha. Bachelors of Art in Economics jennee bifa kanaanis barreessuu dandeenya.
warbaan walitti butuu walirraa siqsuu dandeenya asii qabneetiin akka kanaa walitti butuu walirraa siqsuu bifa barbaanne saayizii isaa sirreessuu dandeenya. Booldi gochuu yoo barbaanne fakkeenyaaf BA kan jedhu kana booldi gochuu yoo barbaade ergaan tokkicha akkas selekti godhee booda biin kun jira booldi gochuu nan danda'a. Amaroon booldi godhu bifa kanaan ta'a. Yoo booldi kanarraa akkas barbaade immoo akkas tuguu ni danda'a. Wanti wordi Microsoft wordi irratti edit ta'uu danda'u hundi iyyuu asirratti edit ta'uu danda'a jechuudha. Bifa kanaan lataa fudhatanii VA jechuudhaan akkanatti goona jechuudha. Kun immoo profaayilii yookiin immoo samariidha waa'ee nama kanaati. Ani nama ikoonoomiksii barate kanaa fi akkam jedhee barreessuu danda'a kan jedhu anisa kanaa asii baasniitiin hangeenya gashina jechuudha. Ani akka fakkeenyaatti namni ikoonoomiksii barate tokko profaayil yookiin samarii isaa maal jedhee barreeffachuu danda'a kan jedhu bakka profaayil jedhu kana samarii jedhee barraa'een ta'a rakkoon qabu immoo samarii yookiin immoo abaatumii yoo ta'e gaariidha. Profaayilii yoo ta'e mataa rakkoon qabu samariin godha. Iddoo kanatti namni ikoonoomiksii barate tokko maal jedhee barreeffata kan jedhu ofii koo barreeffama duraan qopheessee jira waan ta'eef asitti teessisan godha. Bifa kanaan gaasha jechuudha. Motiveetediin daa resoorsifuul indiviijuwaal wiiz ee paashin foor solviin ikoonoomik chaalenjis maal maal jedheen barreessa asiin akka dipaartimentii keessan irratti kan keessaniin kan wal qabatu samarii waa'ee keessan hojjetu jechuudha. Iddoo kanatti ergaan samarii barreessa asitti immoo kontaaktiidha. Eedit gochuu dandeessu dabal galii gochuudhaan idduma kanatti lakkoofsa bilbila aan Itoophiyaa yoo ta'e 251-2542 maal maal jettee lakkoofsa bilbilaa keessa gashuudha jechuudha. Asitti ittaansuudhaan asitti imeelii keessan gashitu editabiliidha. Dabal kilii yeroo gootaniin ba'a. Kun lookeeshinii baga jireenya keessaniiti. Bifa kanaan asitti waan galuu qabu gashitu jechuudha. Isaan booda edukeeshinii immoo isatti barattanii maal maal kan jedhu bara kamii bara kamiitti fakkeenyaa fi namni asitti lataa inni barreessini kuni bara 2019 jalqabee yeroo ta'e edit goona fakkeenya asitti 2019 jalqabeetiniin 2023 xumuree yeroo ta'e amma 2023 tenna ikoonoomiksii kana maqaa yuunivarsiitii fakkeenyaaf steedit gochuu dandeenya jechuudha. Asii kan isaa dura balleessine Addis Ababaa yuunivarsiitii jedha fakkeenyaa fi bifa kanaa asitti bakka itti baratte gasha asii dipaartimentii isaati BA digirii in ikoonoomiksii jennee gashina inni baratte ikoonoomiksiidha. Kana kun amma asirratti fakkeenya inni dura akka nama digirii lama qabuuti bara karaama bara kanatti kana barate taansimmoo kana barate kan jedhu an barbaadu dileet gochuu immoo dandeenya dileet gochuu barbaanne irratti tuqneetiniin kunuunsi dileet kan jedhu mallattoo kan yeroo tuqnu bara jechuudha. Waan nu barbaachisne dileet gochuu dandeenya jechuudha. Asirra yoo ol butuu immoo barbaanne seleekti gooneetiniin isa fudhachuu barbaanne sun seleekti goone. Bifa kanaa ol harkisuu dandeenya jechuudha. Editabiliidha bakka waan hundisaa waan jijjiiramu socho'uu edit ta'uu danda'udha. Iskiilii namni kun qabu Project Management, Public Relations, Teamwork, Communication Skill maal maal jennaan nuti iskiilii mataa keessanii kana kanaan qabatanii kan yaaddanii asitti edit gootanii gashuu dandeessu jechuudha. Fakkeenyaaf ani Communication Skill waan jedha. Public Relations, Teamwork, Time Management, Leadership, Critical Thinking maal maal jedhee barreessedha. Garsii guddaanis immoo laangeejii bakka fakkeenya asii olan boota leefti kiliikitu guddaanan ol harkisaa jira. Amma bilbila irrattis hirmaatti qabdanii asii ol harkisuudha. Himaba ingilish fluenteedha. Taansa fireenjera nuti immoo bakka fireenjeru kanatti fakkeenyaaf amaarik jedhee buutuu ni danda'a. Amaarik jedhee fluenteedha. Taansuudhaan jarman bakka jiru kanatti immoo fakkeenya afaan Oromoo jedhee buchuu ni danda'a. Bakka afaan Oromoo kanatti fakkeenya neetiv ispiikerii afaan Oromoo ta'e neetiv jennee guutuu dandeenya. Fakkeenya ispaanish jedhu kan ammoo nan balleessa. Saayizii isaa dabaluu hir'isuun hin danda'ama. Asiis kan hoo qabdan saayizii dabaluun hir'isuun hin danda'ama. Wanti illee bifa kanaan dabaluu hir'isuun hin danda'ama. Ittaansuudhaan iddoo kanatti kan guutamu work experience dha. Work experience warreen qabne internshipii irma baatan fa'a
fakkeenyaaf namni kun kunuunsi barate yeroo ta'e intarneeshiippii bahe yeroo ta'e fakkeenyaaf eebbifama haaraa yeroo ta'e warri ekspiriyensiin hin jiru warri ekspiriyensii qabdan bifa kana ekspiriyensii kana tokkoon tokkoonsaa babarreessitu jechuudha. Namni kun kan inni barreesseeru fakkeenyaaf Barcelona Studio jireetiin yeroo amma kana iddoo kanatti bara 2025 amma 29 hojjette maal jedhee bifa kanaan barreesseera. Isinis mataa keessanii iddoo kanatti edit goote jechuudha mataa keessanii gashitu. Kuni kaampaanii keessa hojjetedha jalqaba irratti ittaan suuraan poozishinii inni irra hojjetedha inni ittaanee jiru. Ittaan suuraan gahee hojii isaa iddoo sunitti maal akka hojjechaa ture. Bifa kanaan liistii godhachuudha. Warri hin qabne garuu warra kana asirraa balleessaniitiin intarneeshiippii jettanii gashuu dandeessu. Fakkeenyaaf namni kun fakkeenya koopireetiv baankiitti intarneeshiippii bahe yeroo ta'e koopiin jedha. Asitti bara isaan barreessa. Fakkeenyaaf bara. Ji'a shanii bahe yeroo ta'e 2022 keessa ji'a shanii bahe yeroo ta'e fakkeenyaaf Jaanuwaarii 2023 hanga Meeyii 2023 bahe yeroo ta'e fakkeenya intarneeshiippii jedhee bifa kanaan barreessa. Isa kana akka achi nu jalaan dabarsanii maddi ishii kana qabeen akkasumas sirreessa. Poozishinii maal intarneeshiippii yeroo ta'etti intarneen jedha. Warri hojii hojjetan immoo poozishinii sun barreessu. Ittaan suuraan baankii sun keessatti maal fa'aa hojjeteera kan jedhu iddoo kanatti barraa'achuudha. Baankii hojjechaa ture sun keessatti poozishinii sun irratti intarneeshiippii waan ta'eef fakkeenyaaf yeroo intarneeshiippii sun beekumsa akkamii akka achitti argatee waan akkamii akka hojjechaa ture iddoo kanatti barreessuu danda'a jechuudha. Namni intarneeshiippii bahe ekspiriyensii biraan qabu waan ta'eef warra kana kana diileet gochuu danda'a jechuudha. Warra kana warra gadii kana diileetan godha. Isaan kana diileetan godhee bira darbaa jechuudha. Warra ekspiriyensii garaagaraa qabdan garuu iddoo kanatti ekspiriyensii keessaan bifa kanaan gashuu dandeessu jechuudha. Sartifikeetii garaagaraa qabdan fa'aa gashuu barbaadan immoo bifa kanaan iddoo kanatti sartifikeetii keessaan gashitu jechuudha. Fakkeenyaaf work experience jedhu kana koppiin godha. Seelekti godhanii amma sarara kanaan dabalateeti duplikeetan jedhu jira. Kun mallattoo jedhamu kun duplikeetiidha. Erga duplikeet godhe lama naa ta'a. Erga lama ta'e isa tokkicha fideen gadi harkisees kaa'achuudha. Iddoon work experience jedhee barreessa kanatti immoo sartifikeetii baay'een barreessaa jechuudha. Sartifikeetii garaagaraa yuunivarsiitii irraa iddoo garaagaraa irraa fuutanii qabdaan gashuu barbaadanii sartifikeetii jedhanii asitti barreessaa. Isaan booda akkuma isa kanaatti irra deebuudhaan koppan jedhu isa gubbaarraa kanas koppiin godha jechuudha. Sartifikeetii tokko gochuudhaafi duplikeetii kan jedhu kan tuqa. Argan duplikeetii godheen booda harkiseen iskiroolii yeroo godhu gadi naa dhufa jechuudha. Irratti naafa. Amma sartifikeetii garaagaraa isaa bakka irraa fudhatanii yoo qabaatan leenjii garaagaraa fakkeenyaaf yoo qabaatan beezik kompiiter iskiil tireeniingii fudhatanii yoo ta'e fakkeenya leenjii kompiiteraa beezik kompiiter hin jedha. Dhaabbata leenjii kompiiteraa sunii kenne fakkeenyaaf yoo maqaa dhaabbata sunii asitti kaampaniin maqama dhaabbata leenjii sana irraa fudhatanii iddoo kanatti barreessitu jechuudha. Manni eksesseen bira darbaa asii dhaabbata kanaatu irraan beezik kompiiter leenjii fudhadhe yeroo ammoo miti bakka fudhatan kun iddoo kanatti bifa kanaan gashitu. Achii immoo leenjii sun irraa maal argattan kan jedhu iddoo kanatti barreessu jechuudha. Fakkeenyaaf bifa kanaan leenjii kompiitaraa sun irraa waan leenjii sun irraa sartifikeetii kan irraa fudhu dandeettii akkanaan argadhi kan jedhu asitti barreessitu. Ani akkasumas kan biraa darbamaa fi leenjii kan akkanaan argadhan jedhu sun erga barreessitanii booda asa kan saayizii isaa dabaluun irri sun hin danda'ama. Waan barbaadan sun erga asitti barreessitaniiti. Ittaan suudhaan immoo asitti riifireensii gashitu jechuudha. Mana barumsaatti barattan irraa ta'uu danda'a. Riifireensii argattanii turtan. Diinii keessan barsiisaa achitti isin barsiisee ture bilbila isaa maal gashitu dhaabbanni isin gadaruu barbaade tokko waa'ee keessan nama sun itti bilbilee akka gaafachuu danda'uu fi riifireensii nama tokkos nama lamas amma sadiitti galuu danda'a. Barsoota keessan dipaartimenteetii keessa waan garaagaraa ta'uu danda'a. Maqaa dhaabbata. Barsaan sun keessa hojjetu yookiin immoo namni riifireensii ta'e sun keessa hojjetuu fi bilbila isaa imeelii isaa bifa kanaan gashitu. Bifa kanaan
barbaadan hojjechuu dandeessu jechuudha. Suuraas immoo kan keessaan asitti gashitu suura keessan gashuudhaa fi suura dura as jiru kana diileet gootu asirra diileet imeejiidha. Imeejiis arga diileet gootanii booda suura kan keessan ta'e as keessa gashuu qabdu jechuudha. Suura kan keessan ta'e as keessa gashuudhaa fi appiloodan jedhu kun jira. Appiloodan jedhu kanatti erga dhuftanii booda warri piisii fayyadamtan drag media here to upload or connect an account dara drag gootani asirra kaa'uu dandeessu. Yookiin immoo kanarratti kiliik gochuudhaan gara faayila keessanii fudhata waan ta'eef faayila keessanirra fiduu dandeessu. Nama PC irraa suuruma tokkoon calliseenanii drag godheen fida. Calliseen suuruma koo fayyadama. Suurri koo erga dhufee booda suura dhufe kana sheeppii isaa bifa kanaan saayizii sirreessuudhaan bakka suuraatti gashuun hin danda'ama jechuudha. Bifa kanaan kun as kaa'eera jechuudha. Suura biraan suura calliseen gaggoo fayyadame moor kana caala bareechatan jechuu hin danda'ama. Namni akkamitti akka eedii ta'uu danda'uudha kan isinitti himaa jiru malee kana caala bareechatan bifa bareedaa ta'een sirreeffachuu dandeessu. Bifa kanaan eedii ta'uu danda'a. Waan barbaadan diileet gochuu, dupilikeet gochuu dandeessu. Barreeffama barreessan tokkollee fakkeenyaaf barreeffama kana seleekti godhee kennanii yoo barbaadan booldi gochuu dandeessu, itaaliik gochuu dandeessu asirraa. Akka barbaadanitti kan eedii ta'uu danda'udha jechuudha wanti kun. Eediteebiliidha wanti hundisaa kan eedii ta'uu danda'u, kan sirraa ta'uu danda'udha. Foontiinsaa maalsaa waan hunda yeroo deddeebitanii shaakaltan isiniif gala jedhee yaada. Foontii dabaluun hir'isuun illee danda'ama. Fakkeenyaaf masii seleekti godhee siyoon dabale foontii barreeffama isaa dabaluun barreeffama isaa irrasuun wanti hundi hin danda'ama. Ergaa xumureera yeroo itti yaaddanii sheer kan jedhu kana gubbaarraa tokko jechuudha. Sheer kan jedhu erga tokkanii booda mittaansuudhaanii daawunlooda kan jedhu kana tokko bifa PDF immoo bifa suuraati immoo bifa kamiin akka daawunlooda gochuu dandeessan kun asirraa ba'a. PDF yoo filattan jettanii JPG yoo ta'e suuraa yoo barbaadan JPG jettaniiti. Anamma PDF akka daawunlooda naa ta'uun barbaadan ta'e PDF kan jedhu irratti argantu keebooda asii daawunlooda kan jedhu kanantu kana. Kanaan booda faayila koo keessatti CV'n kun daawunlooda naa ta'aa jira jechuudha. Bifa kanaan CV bareedaa ta'e moo kana caalaa bareedaa ta'e hojjetachuu dandeessu. Irraa barattanittu jedhee yaada. Chaanaalii kana subscribe gochuu hin dagatiin. Akkasumallee viidiyoo kana laakii yoo gootan barattoota hedduu qaqqaba viidiyoon kun. Akkasumallee hiriyoota keessaniif sheergoodha. Akkasirraa ilaalanii baratanii CV bareedaa qopheeffatanii fi waan waliin tottaniif galatooma nagaan tura.